dubartii bareedduu hin barbaadda fuudhuu hin barbaadda. Ati fuudhuu barbaadda qabeenya qabdi makiinaa qabdi yaada jedhu maqaan koo qabeenya akkamitti seeqaame ispeeshaalitiin aannan. Ilkaan isaa aannan booranaa fakkaate. Ati dur baabee maantu qabne natti fakkaate. Siinoo qabaachuu qabdi. Siinoo ani wayii xindii tokkoo fi saaxilamanii qabu. Etu kanaa. Badhume gaaffii wayii dhugaa horiin kun kan abbaa qabeenyaa tokkooti moo silee akka? Kan nama. Kan nama meeqati? Kan nama afurii. Kan nama afurii eessaa dhuftan? Xaafii abboo. Fagoo irraa xaafii abboo asii? Gamoo kana beesuma. Jechuun akkamitti kara wannoo fakkeenyaaf kara naannoo bosonaa wannoo margi hin jiru jechuudha achi garas? Margi hin jiru. Naannoo kana yeroo hundaa kottaa nuwaa dheedanii ani beektaa yeroo baay'ee jechuudha nama qaxareetoo jechuudha bakka kana qulqulleessa yeroo baay'ee. Innaa dhufanii haa dheedan kara biraa hin jira? Kara biraa margi. Akkuma kana bakka hundaa baay'ee akka kanaatti hin jiru garuu. Maaliif ati aantee naannoo ilmi ni maanaa ilmi maanu? Waati yoo nan abboos hin yaamani. Dhugaa? Waaqa hin dhufu. Yeroo biraa yoom dhufta? Ani hunduu hin dhufne. Akkasi ijoolleessa taate? Hangama taate. Qacaramteet moo wannoo qabeenyuma keessan? Keenya. Dhugaa? Waggaa meeqa taphata? Waggaa 17 fakkaata. Waggaa 17 daa'ima mucaa daa'ima waggaa 13 fakkaata deemtee maali? Maanya kootu bee? Kootu kaadal miidiyaa irratti isin galcha amma karaa nama miiliyoona tokkootu isin laala waan ta'eefu mee nagaa jedha ani amma jechuudha maqaan koo didhaa ilma caalaa amansiisa tan jedhama. Egaa maanya mucaan kun maakkatti bareedaa nti? Waggaa meeqa kan taate? 17. Lakkuudhaa isin? Innis waggaa 17 naan jedhe yaa'an. Obboleewwani? Waggaa 17 atis waggaa 17 ati garuu waggaa 13 fakkaata. Dhugaa? Horiin kun horii booranaati moo? Harreen anta harreen deemuuf taate laala dhaqii gaddeebise. Kootta ati kootta dafi harree san gaddeebise dafiiti si jalaa maddi. Kan nama meeqati horiin kun? Horiin nama sadi. Kan nama sadiiti? Dubara baay'ata moo dhiira baay'ata? Bakki tokko magaawu irra caala nama andoo baay'ata. Anis abicha qotee ootu baay'ata. Okay. Horiin isin biratti jechuudha. Gatiin isaa rakasaayi? Guddiidha. Meeqa amma horiin tokkotti? Kanaa kun ifuma labgoonan 1700. 1700? Anta duraa 2000 3000 binna beektaa? Kan yeroo jaanuu isan jechuudha. Maqaan keenya shuumidha. So uummata baay'eetu amma miidiyaadhaan amma kinoo si hordofaa jira. Kara nama 10,000 si hordofaa jira. Mee nagaa jeen? Maal barbaadde? Maal akka sii fidan barbaadde? Mee yaada jiru mee nagaa jeen? Si ilaalaa jiran? Si argu. Wanna barbaadde? Si arguu hin danda'anii. Xaafii abboo? Bakkee kamidha? Asxaa oga zoontaa kan. Okay. Na mee nagaa jedhiini akkasuma wanta barbaadde ani maqaan koo akkanaa umriin kee akkanaa miidiyaan qaba waan ta'eefu dubartii bareedduu hin barbaaddaa fuudhuu hin barbaaddaa? Ati fuudhuu barbaaddaa? Qabeenya qabdi makiinaa qabdi yaada jedhu maqaan koo akkanaa ani kan argamu karaa mucaa kanaatiin na argachuu hin dandeessan jedhiiti dhaamsa dabarsa. Ani maqaan kiyya darbee gimbaa arsoo jaatanii bunee naan jeeni. Eshi. Asumaanis. Hin kolfine qoftanne dhi. Asumaanani dubartii fuudhuu nan barbaada. Okay. Qabeenya. Dhalfachuu siin qabdu hin barbaadu. Eshi. Bakka qabeenya qaba horii xindii tokko san qaba. Xindii tokko hin qabdu. Eshi lafa hin qabdaa? Lafa qartii tokko nan qaba. Qartii tokko kan biraa kan qabdu. Harree qabdaa? Harree hin qabdu. Harroota? Eshi. Kan ilmaan qabdaa? Hin qabu. Okay. Eshi kan biraa walumaa galatti xindii tokko hin qabdaa keessi kee garuu haga dhumaatti dubartii fuutatu haga dhumaatti ishee wajjin jiraachuu barbaada. Walam zalam jechuun hin jiru.
jechun ogashi wanno teboda jecho dubarti bira barbadu ninjiru so bilbila qabda duwa barrech duwa sagal je duwa sagal kuda kuda digdami torba eh duwa sagal digdami torba digdami torba soddoma soddoma torbata milama torbata milama digdami afur digdami afur eshi galatomi wanna bira wanti hanqate te natim tujira jechun amma video galgala kana nangaddi sa wanti efu si si ilala wanti efu bilbila kete ile bilbisi bilbulu dendan hanqate te kanjir ulagale micayyosun dufte sifut ulagale akama kami gutu qabti ani micayyosun yosuni malki shi menati malki shi natti Dindo Rashi Ola gale ka makina fidatte astoga makina barbada sino wanno niti barbada biyanati makina qabachu qabdin anjede sino okay sino eshi kambra ka hano injarrasku na nachi meja video yesarawlo am echu enni dubarti sino qabto qabana bilbila sate cisejir fuun barbaade indi to kunan qabaye so asirat majje tamet yaade ba mize taw barbaade musa kam no qaldi qosni qos so makina barbaade makina an barbade dubarti na heru mukabdu na anje dalali iseru kutane wala tikto yenyu keses argite dubarti etu ega hor doktor tadida tiu anne femsra jolle babredu rashi oromo argite oromo dubar bil kan sani baye bare dalalani dafa mekol fekete Abi. Akamiti sekam. Specialityun ya annan elkani sa annan bora na fakkat. Wagga ku deto ruba mana mana ani wagga ku deto ban fakkatan garu. Strong. Tatana atar kinde haizum. Lela nagar yellem. Ashi, jachu qabdu inni duma maida makina sino qabachu qabdi kambrao. Sino qabachu qabdi etu. Micayona na herum tusun sino qabachu qabdi kambrao. Tambra kana wata atio ati ge durba be uman tu kamne nat fakkate ani sino kawachu babdi sino ani oyitindi tokohi sadila manawu etu ko kanyo koti na karras okay ko akati on akati shagga akati bari de wante ko akati ndikun lika to okay Dziamma? Ah, ya batam. Ula gale ati barbat. Sino qab, sino qabachu qabdi. Yam. Makina onna qabachu qabdi. Makina qona traktori jechu. Isan bodambo. Ani qoto tindi tokko gaba. Satti takka gaba. Isan ke jattu tokko nan manai. Ana lo manga bu kanwa. Onento. O sorge teni futa jechu da. Okay. Oh my gosh. Eshi, atis sino da? Atis sino bichal. Makina manara konka. Oy abba. Anyways, jollentu ega hirmate jirti kabajamto ta kenya kan media ki hordo fa jirtan. Why jeda? Heru fudu barbadani gentle kan jeda kun mo fulisa fula biftu bari fakkata akka ajaiba ti bari ga ilkanisa. Akuma arga jirtan furotan wankiya so adara sinjeda bilbilen kabla duwa saga toba sagantami yatami sagal jatami sagal saddetami lam shantami saddet sagantami saddetam ko itide adi akadi adi entini duwa sagal eshi yatami sagal saddetami lam shantami saddetam ga bilbila ketis by the way isatu barbada like isas buke jurutu niti fudu barbada nisin barbada okay garu enni jachu ge sin karbada
Etim etim. Anis number bada. Anis number bada. Moshla akka. Anna anni jetu da. Şey. Waye. Şey la qarshi qabdu şey ma qabdu. Oh my gosh. አይ ተሐሰ ተሐሰ አንቺ በጣም ነው ቀርሺ ቀብዱ ሼ መኪና ቀብዱ ከመነ ቀብዱ መኪና ማና ካን ቀብዱ በርባደ ሙጫን ገቹ ባይዘዌ ላይክ ሆጀቴ ካጥፍቴ ማለት እስ ለማኑ ሂምበር ይደን ኦሮሞ ወንኪ የሰ አካንታተ ሂምበር ማለት ይቻር አንሌ ኒ ደለጋ ሆሪናን ቀበጀ ቻጅራ ሶ አም ሶ ሶሪ ገባው ግሮሰሪ ነብዩ ግሮሰሪ እጋ ኢሰጥማ ወንኒ ጀቹ በርባደ ጅራ ጅራ ፍጡ ፈንታ አማ ደቂያ ኩዳንተ ጅራ ጌ እጋ ከበጀምቶታ ሆርዶፍቶታ ዲዳቲዩብ ከን ሀዱኛ ረቲ እና ሆርዶፋ ጅርተን ቀጠሌ ወንክያ እጆለ ለማንቱን ፉዱ በርባደኒ ኡላጋሌ እሳኒ እየ ማሊ አንተ ድረት ተከለ ወያ አከት በሬዱ ኢላላ ወይ ቀጠሌኪ ብልብላ እሳስን ፍቴችሴ ጅራ ወሪ እጆለ ለማንተን ሄሩ በርባደን ብልብላ እሳኒ ሚዲያ ረት እሳኒ ፍቴችሴ ተንጅራ ከበጀምቶ ተከይ ፕሊዝ ፕሊዝ ጆሌ ካን ወሪ ማኪና ቀብደል ወሪ ትራከሪ ቀብደል ብልብሉ ፊን ደንደሰን ሆራ አቡላ ባየን ስንጃለጠ ነገ ፕሊዝ ባይዘ ወይ ጓቶ ኳታ አባ ዶለት ዋ እ ኡዲ አ ማኛ አባ በቃ እሳካን ጀቹ በርባደተን ሆራ አቡላ ባየን ስንጃለ ወሬን ቻናሊ ከና ሃራ ታተን ሰብስክራይብ ሼሪ ላይክ ይጎቻቶ ወልብራ አዳበኑ ሆራ አቡላ ነጋና ጀራ ቻው ጃ ካሜራ ቻው እሺ ለጋንጀራ ወጣ ናታ አህ